Ijoollee Saawudii Arabiyaa jiran dhiirota keenyaaf dhugaa waaqa baay'ee garaana nyaate. Kaleessa jechuudha Saawudii tokkoo fi Tiriidantii keenyatu geemii taphataa jira. Achii Tiriidantiidhaan ati eessaa dhuftee jedheen inni Saawudii jennaan ani Itoophiyaa irraa jedheen jennaan kottu ka viizaa siifan ergaa gara Saawudii kottu viizaa siifan ergaa jedheen jennaan re'ee horsiisuu re'ee heeguu beettaayi jedheen. Gaala faa helmuu dandeessaa kottu gaala helmii viizaa siifan ergaa kottu re'ee faa eegi gaala helmii jedheen. Maalidha kuni dhugaa hedduu hedduu tokko natti dhagahame. Lammiileen biraa akka nu yaadanitti nuti uummanni keenya waan oolaa eeguu fi re'ee eeguu fi gaala helmuu dandeenyu qofatti fakkaata jalatti dhugaa rabbi kana mana miidiyaadhaan agana jedhee warra biraa hojjataa jiraniinoo akkamitti ergata laata? Kottuti gaala elmii re'ee elmii jedhin. Kanaaf dhugaa ijoolleen keenya osoo biyya ormaa gaala ayidoonno dhugaa hojiin gaala hirmuu qofa itti fakkaate isa bichaa danda'u itti fakkaate sini galee. Kanaaf inni gaala biyya ormaatti eegan osoo amma biyya keenya keessa taatanii re'ee hin eegdan hin saalfatu biyya keenya keessa taa'ee biriirre re'ee hin eegu garuu biyya ormaatti argitanii akkatti gadi nu cabsanii. Akka waan nuti uumaa hojjechuu hin dandeenye itti fakkaanne jalatti. Kanaaf ijoolleen keenya inni harki biyya ormaatti hojjetu sun bartanii waan ta'eef ishii qabda walitti quduunfadhaati gala biyya ormaa keessa. Inni achitti re'ee siin namaa siin eessee siin horsiisu biyya keenyatti illee horsiisuu dandeessan osoo hojii akkatti tuffachuu baattanii haga biyya namaatti akkatti eegdan sayyuu kophaa biraa keessatti eegu sayyuu ta'uu fidida yookaan hin qabamu yookaan hin rimmaa'u maaltu waan meeqa ta'u. Amma kan osoo biyya keenyatti dhuguma akkatti re'ee findaaqqoo horsiistanii. Wanti biyya hormaatti mataan keessan gadi cabee maqaan biyya keenyaallee amma isaan fudhatan jeneraalii Itoophiyaan gaala helmuu jedhu Itoophiyaan re'ee eegu jedhu. Kanaafi haga qabdanii osoo galtanii biyya keenyatti hindaaqqoo yoo horsiifattanii re'ee dhumaachi eegdan kanallee osoo eegdanii akka yaadutti dhugaa rabbi jechuudha. Biyya keenya iyyuu hin guddanna biyya keenya keessatti iyyuu kana caala hojjanna biyya isaanii dhagna osoo hin taane osoo kana kana hojjenne. Hojii tuffachuu dhiisne amma biyya namaatti hojjennu kan osoo hojjenne biyya keenyatti nutu isaan biyya keenyatti fida malee isaan nuti biyya namaa dhagnee re'ee isaanii eegnu kottuu aannan gaala helminuun hin jedhamu. Osoo biyya keenyatti hojii tuffachuu baannee jechuudha. Kana quma miti shamarran keenyas waanuma shintibeetii dhiquu qofa dandeenyu itti fakkaata jiratti. Waanuma bakka adoonnu akkatti isaan nu yaadanii dhugaa ilaalchi nu qabanii baay'ee gadaantudha. Kunis immoo numatu. Biyya keenyatti hojii tuffatee biyya namaatti waan argee nu hojjisiisa jechuudha. Ijoollee Saawudii Arabiyaa jiran. Sadiqaa. Yes, Sadiqaa. Atama beekii Saawudii Arabiyaa. Dubai. Next week Dubai. Saawudii Arabiyaa. Maybe for future. Iji Saawudii Arabiyaa. For future. Sadiqaa. Send me visa. Visa, you have visa? Visa, send me, I will come. But then I tell you. Visa, send me visa. Ethiopia. I will. The doobie. No! Kikara! Wallah, la tiji عندي, na wabati yablik, la azzirbik. صديق تعرف تحلب الغنم الغنم تعرف تحلب لا طالبان نو طالبان إثيوبيا غنم ألوم سوي حليب غنم من دون ميلا أبي أجيبك عند الغنم والله رأيك ودها لك فرق صديق معلوم غنم ما الجنة رأي دلال داس جيشتاج رأي رأي المتاع نو there is no جمال هير نو هذا ما معلوم نكون كتب الله معلوم ماذا سوي باك شيب عيوة نو ألا كنو رسي سيب الله ده مسألة ينانت صديقة No, I can't. Sadiqa. Yes, Sadiqa.
ايدي شغل سو سو قنم ما انت منهم مزرعه نكل نكل هذا نكل نكل عربيك من دنا كنا ما كنت تاين التاسه نو عربيك اي كانت اندرستاند عربيك انجلش الكوما كاجا لي ديكا اجي يا رب علي روحي اصدمو صديقه ما بقول كده ما بجيبك يا صديق عند الغنم تحلبها تسحب الغنم باي نو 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 باي باي نو صديق اي لاف يو اي لاف يو No. هندي ساني غرو جرانيو بيلا فارا ركو بي ارا فارا كان دبا ساني بي كانيل ديرا بي كي سامو ديرا اوفين دندني ديرا ساعتي دي دمي فور يروتي ماتي داف لي دولتو كان بريمالي نغا كي سيغا فچو هم برباني سيغالي هادا فبا اسارا كان تا اي نياتا نياتو اوف دندي اي كان جراني ديرا بي كي سام ديرا بي عربا ولتيني مدار چفتني اوديسان اسين فيا هين قبدني ديرا بي عربا كي سا اناف ديرا اسا چالو تاكلي هنجو سينيغالي بي كان اكسالي هنجو haballe su yumale morakobi ala fasrit be enna dirbiya ke sab dirbiya araba dura yuto committee ko ta anille himbe kan igini ko tur abadu na rage fat gini ina fadi sa ko ta fati me mal jetta imadu biya kana bawun qaba guys fati me canada de mu dollar me gas gafata kuma sadde dollar canada yo namni dufe tabatan si tabachisi mal gota walti qaba des won sarabita ko mu atamte o fati muatamnes no matter wora dufe sports ngoru mal jetta fati ni support na godan galato ma je din de madala fe support singore no fati e belun narrafe e belun injewa akkana wallahi du gade ala ba fi da fati guyasan famana goda ban drafi den du giftaro to guyasan kamittin galate fatta fati kwa giftaro ta galate fanna jara keka gudda sa wajjeki secho age ta warge giftaro ta akka suran ke san duddu ba fatiya ta ubar badan len etrobsa galato ma oromo ko je inde ma male confidence ke kana bar fati wonti natitul wallahi du gade gasti o banta fati gasti malifin banne fati yen akamiti namba na bar to gasti banne zero malgo ta fati gasti kan imbaru di fama na goda ta bade kae ti faida mako ko barbal malla itchalale ve kae izni wajin gasti malla ni game rarga mal bitu danda fati yo kis lafa bitu danda ambra o mal bitu fati kina bitu danda esara bitu danda fati fin finne rat akastana hunti kena ta bachu kam nare fati malla kal heddu argatan argitani yoro wa heddu goda du gama jiru dubatti silal fa fakkesum beit argitani kasen nana metini nabina yaru dattimu fatina ittifu fi fat yami agadi sen tirbaduni jira inju rafa fakkesu no mal jetta worra sintu na gedi sisi sintu tabaduna anjeli male an tabafedin qabu tabafedin qabu worra jedo mo mal jetta fat sintu tabaddu jede na gedi sisi male ani tabachum bene giji wa gudala mina magara tosiro odo ati takatti tabati worra sadi tabatu jirete fati ama amma aba sadi afur qabachu de mujjo ni worasina qafatani argitani yorom tadarba ishi makina dimtura kulola laman makina dimtu barbada jirda lala fati aba makina blench gana da bar kale jilench barbada yoromo fati adamiti bartamni mirke sabai fati aitun kol famiti boichi situ galala namakapsi eto kaljo nyala bakla na brada badda mujatin ugadu batti guya tabaisi brada badda go fiketi le chaporto mi kenun dandene sheri godi anamne ndu arge hermatu fi tiachu nama fikri tiachu nama ina fambe tiachu nama ko fam fatana mago tiata no ke satilatan mi damtu ramiyontun wa heddu da barsite nafse si rapi prorsi jala base kunu harra asin gaidira sheri goda video ta nama hunde kakapsisa guya tabaisi mo hunde kesan namni oromotaati oromota ubatte dufti akabira da battamo kabajansi gafanna hatiyachun kolfamiti boichisitu na motagarita ani fatiyato kofaunti na tikuntu mali beitani confidence mataisi nemater katenjira ugado batila akashamara tokotoko akijibu mana kasa kasa fafakezi sontane wanjiru kana olmo bate 60 namaitun namakana